بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، حياكم الله وبياكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل. أحبتي في الله، درسين تينا تقويا أرآ برنو يا رب نولافسي كتابا واي صفة صلاة نبي كينا دبتو مختصر صفة الصلاة، مختصر صفة الصلاة، مختصر صفة صلاة وجين برن. كتابني كوني يولالا حجمين إساء تكادة، ولكنه كتاب بؤا قدا قب. أكمت بؤا قدا قب جتا يونان جتا تقفى شيخني تبريسي شيخ أهل السنة والجماعة نما هردفو نما filadheef tokkoffaa wantoota dubbatamu keessatti ragaa hadiisa nabii kennaatii fi qur'aana ragaa itti godhata. Lammaffaa kitaaba mubtadiin namni reefu waa jalqabu irraa bu'aa buufatu, kitaaba namatti hin ulfaanne jecha. Akkuma beekamu barattoonni markaza hidaayaatti amma barattan darajaan keessan kun mubtadii reefu jalqabaa, kun mutawassixaa, kun nama achi oofate. Kitaabni kun nama reefu kitaaba jalqabuuf, nama reefu qur'aana fixeef yookaan kan fixiniif, nama huruufallee yoo qaraate kitaaba kana yoo hordofte akkaataa ibaadaa, akkaataa salaata keetii waan baay'ee irraa bu'aa buufatta, ragaadhaan wal qabsiiftee jecha abdii qaba. Kanaaf kitaaba kana isinii jalqabuu danda'e. Kitaaba kana isinitti hin dheeressu, gaggabaabseetuma isinii dabarsaa yookaan isin barsiisa insha Allahu ta'ala. Alhamdu faaruun cufti lillaahi tarabbiiti rabbil caalamiin. Gaarii tahuu irratti qajeelcha. Maqaan isaanii Muhammad, Ahmad, lamaan kun Qur'aana keessatti dhufee jira. Yoo ka biraallee dhufe jenne, fakkeenyaaf Xaahaan, Xaahaa jechaan maqaa isaaniiti yoo jenne, innillee dhufee jira, yoo maqaa isaaniitiin jenne malee. Idan ammaaf maqaan isaanii Qur'aana keessatti ka dhufe Muhammadi, Ahmad. Muhammad ka jedhu bakka afuritti dhufe, Ahmad ka jedhu bakka tokkotti dhufe. Garuu Rabbiin kenna wayta maqaa isaanii yaamu nabiyyii yookaan rasuula jedhaan malee, akka ambiyoota biraa yaa Huud, yaa Saalih, yaa Shuceyb ka akkanaa kanan jedhuun. Yaa ayyuhan nabiyyu, yaa ayyuhan rasuulu ka akkanaa fa'a yaama kabajaa isaaniitiif. وعلى آله، آلي إسان الرت اللي هاجراتو. آلي جتشون ور إسانيتي، وصحبه، واهلوت إساني الرت اللي هاجراتو. واهلون إساني نما إسان وجين تره، يوكا كإسان أرجع، يوكا كإسان أرجن، صحابة جدما. صحابة جتشان واهل نما وجين ترين جدن عادات. Erga kana culamaa'ni hadiisaa sahaabaa jechuun nama rasuulaan wal gahe, ka itti amane, ka amantii san irratti du'een sahaabaa jedhan. Ajmaciin, hunda isaanii irrattuu haa jiraatu nagahaa fi rahmanni jedha. Ammaa bacdu, erga salaataa salaama nabi irra buufnee, aalii fi sahaabaa irratti buufnellee, faqad kuntu, an tahee jira, sannaftu, ka walitti qabe, kitaaban, barreeffamaa, ay maktuuban jechuu, fi sifati salaati, sifa akkaataa salaataa. Sifa jechuun asteetti keyfiyyaa itti baane malee salaanni sifan qabdu. Keyfiyyaa, sifa jechuun asliitti waan bulee, adii, gurraacha jechaa bifa akkasii qabuun sifa jedhan. Asteetti muraanni sifa salaataa jechuun, sifa salaataa yeroo jennu keyfiyyaa salaataa jechuu, ka waan biraatiin isii adda godhu. Dhakartu fiihi, isa keessatti dubbadhe, fiihi, kitaaba san keessatti, aqwaala, jechoota, alfuqahaa'i, beeytotaatii fi وأدلتهم، ragaa isaaniillee keessatti dubbadhee jedha. Darsiin teenna ta'arraa asit dhaabatti. Darsii boruutiin Rabbi walitti nu haa deebisu. Bidaayaa kheyrii Rabbi nu haa godhu. وصلى الله على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.